Laki gorfami gorfami anama gorfami Laki gorfami gorfami anama gorfami Aba buharra warbiyo duma Aba buharra warbiyo Maqaa Abbaa, Ilmaa, Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokko. Amiin. Kabajamtoota maatii Kiristoos, maqaa Kiristoosiin Kiristiyaana jedhamuudhaan miidiyaa keenya, miidiyaa OCN'n lallaba wangeelaa kana kan dhaggeeffachaa jirtan maatiiwwan Kiristoos akkam jirtu? Galanni ulfinni gooftaa keenyaaf fayyisaa keenyaaf Iyesuus Kiristoosiif haa ta'u bara baraan. Amiin. Yoo Waaqayyo nuuf eeyyame guyyaa har'aa kan wal wajjiniin barannu osoo hin dheeressin gabaabsuudhaan waa'ee haadha keenyaa qulqulleettii Dubroo Maariyaam maal akka isheen taate wal wajjiniin barachuu yaalla. Waaqni abboota keenyaaf ibse anaaf cubbamaa isaaf arraba ittiin dubbadhee isin dhageessisu isin ijoollee isaatiif immoo laphee ittiin dhaggeeffattan hiruun qulqulluu jaalala Waaqayyoo nuuf haa ta'u. Egaa maatiiwwan Kiristoos guyyaa har'aa mata duree barnoota keenyaa goonee kan laallu yaa qulqulleettii nuuf kadhadhu kan jedhu ilaalla. Yaa qulqulleettii nuuf kadhadhu kan jedhu ilaalla. Mata duree barnoota kanaa keessatti wantawwan gurguddoo lama ilaalla. Inni jalqabaa waa'ee araarsummaa haadha keenya qulqulleettii Dubroo Maariyaam haadha gooftaa keenyaa fayyisaa keenyaa Iyesuus Kiristoos aangoo isheen araarsummaadhaan Waaqa biraa argatte ilaalla. Lammaffaarratti kan ilaallu haati keenya qulqulleettiin Dubroo Maariyaam jireenya abbootii qulqullootaa biratti maal fakkaatti kan jedhu qabxiiwwan gurguddoo kana lamaan ilaaluuf yaallaa jechuudha. Egaan kiristaanotaa yaa qulqulleettii nuuf kadhadhu jedhee kan dubbate abbaan keenyaa Abbaa Efreem Udaasee Maariyaamii yookiin Galata Maariyaamii guyyaa gaafa wiixataarraa kaasnee hamma gaafa sanbata guddaatti yookiin hamma gaafa dilbataatti kadhannaadhaaf kan nuuf kenname akka irraa kadhannu akka ishee irraa waammannu oolmaa ishee akka ishee yaadannu nuuf kenname sanarraati jecha kana argannaa jechuudha. Abbaan keenya Abbaan Efreem keeyyata gubbaarratti haadha keenya qulqulleettii Dubroo Maariyaamii akka galateeffannuuf keeyyataan akka ishee waamnuuf waan barreessee nuuf qabaa jechuudha. Qulqullichi Yaareed immoo keeyyata abbaan keenya Efreem barreesse sana bu'uura godhatee qulqullichi Yaareed immoo dhuma isaarratti yaa qulqulleettii nuuf kadhadhu kan jedhu dabalee jechuudha. Qulqullichi Yaareed oolmaa isheen isaaf oolte waan beekuuf abbaan keenya Abbaa Hiriyaaqoosis abbaan keenya Abbaa Efreem kan jedhaman qulqulloonni abboonni keenya baay'een isaanii waa'ee oolmaa haadha keenya qulqulleettii Dubroo Maariyaamii waan sirriitti isaaniif galeef haadha keenya qulqulleettii Dubroo Maariyaamii galateeffataniiru jechuudha. Kanaaf egaa macaafa qulqulluu keessattis wantawwan tokko kaasnee ilaaluun murteessaadha. Seenaa abbootii wajjin waan wal qabatan abbaan keenya Abbaa Efreem maal akka inni jedhe abbaan keenya Abbaa Goorgis Zagaazecaa kan jedhamu maal jedhee kan dubbate abbaan keenya qulqulluun Abbaa Hiriyaaqoos Qiddaasee Maariyaamii gubbaarratti maal jedhee akka inni dubbate ummara dhufnee waan ilaallu bal'aan jiraachuu danda'a. Ammarra garuu haati keenya qulqulleettiin Dubroo Maariyaam nu araarsitu moo nu araarsitu Waaqayyo wajjiniini. Qulqulleettiin Dubroo Maariyaam Waaqa keenya waa'ee cubbuu keenyaaf nuuf kadhatti moo nuuf hin kadhattu. Waa'ee kana immoo qulqulluun wangeelli maal jedha? Araarsummaa Dubroo Maariyaamiin macaafni qulqulluun ni deeggaramoo hin deeggaru kan jedhu sana kutaa macaafa qulqulluu keessaa waan tokko ilaallee dubbisnee ilaaluun barbaachisaa waan ta'eef hundumti keessaan sagalee kana duukaa ta'aati sagalee Waaqayyoo kana dhaggeeffadha. Mul'ata Yohaannis
boqonnaa 12 lakkoofsa 1 kaasnee yoo dubbisne iccitiidhaan waa'ee haadha keenya qulqulleettii dubroo Maariyaam waan dubbate tokkoon isin dubbisaa dhaggeeffadhaa. Akkana jedha. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 12 lakkoofsa 1. Wanti guddaan dinqisiisaan tokko Waaqa keessatti ni argame. Dubartiin biiftuu uffattee maal uffattee? Biiftuu uffattee ji'a miilla jala kaa'attee gonfoo urjoota 12 mataa ishee irraa qabdu tokko in mul'attee jedha qulqulluun Yohaannis mul'ata isaa gubbaa irratti jechuudha. Amma kutaa macaafa qulqulluu ammaa keessatti maal ilaalla? Wanti guddaan dinqisiisan tokko Waaqa keetiin raawwatame jedhee dubartiin biiftuu uffatte. Mataa isheetti kan isheen kaa'atte biiftuudha. Miilla ishee jala immoo ji'oota irra ejjettee jedha. Dubartii akkasiin argee jechuudhaan mul'ata iccitiidhaan waa'ee haadha keenya qulqulleettii dubroo Maariyaam iccitiidhaan dubbate abbaan keenya Yohaannis. Ji'a uffattee inni jedhame gooftaa keenya fayyisaa keenya Iyyasuus Kiristoos. Gooftaa keenya fayyisaa keenya Iyyasuus Kiristoos Maariyaamiin Waaqayyoon gaditti. Nuti warra amantaa Ortodoksii tawaahidoo haadha keenya qulqulleettii dubroo Maariyaamiin Waaqaa jennee yeroo itti waaqeffanne hin qabnu. Haati keenya qulqulleettiin dubroo Maariyaamiin uumaa keenya nu uumtee jennee yeroo itti waaqeffanne hin qabnu. Garuu immoo ulfina qabeettii kabajamtuu dubartoota hundumaa keessaa kan addaan baate kan qulqulloofte ta'uu isaa immoo beeknaa jechuudha. Egaa dubartiin tokko biiftuu uffattee yemmaa jedhu haati keenya qulqulleettiin dubroo Maariyaamiin biiftuun suni fakkeenya Iyyasuus Kiristoos. Gajjallaa ishee immoo mi'ootarra ejjettee urjootarra ejjettee jedha. Sana jechuun maal jechuudha? Qulqulloota abbootii olii haati keenya qulqulleettiin dubroo Maariyaam Waaqayyoon gadi aangoon isheedhaaf kenname. Qulqullummaa isheedhaan gaarummaa isheedhaan adda boosheedhaan immoo haati keenya qulqulleettiin dubroo Maariyaam uumamootaa olii abboota qulqullootaa olii. Urjoonni sun ji'oonni sun bakkalchoonni sun miilla ishee jalatti argaman sun hundi isaanii eenyuun fakkeeffamu? Qulqulloota Waaqayyootiin fakkeeffamu. Isaan eessatti argamu? Miilla Maariyaamii jalatti. Sana jechuun maal jechuudha? Maariyaamiin qulqulloota Waaqayyoo ni caalti ergaa jiru of keessaa qabaa jechuudha. Biiftuu uffachuun haadha keenya qulqulleettii dubroo Maariyaam immoo isheen Waaqayyoon gadidha. Waaqayyoo olitti hin jirtu. Waaqayyoon gadidha. Aangoon isheedhaaf kenname. Gaarummaan isheedhaaf kenname. Taayitaan isheedhaaf kenname Waaqayyoon gaditti jechuu barbaadeeti. Kana sirriitti hubadhaa. Maaliif ree iddootti hidhannee waan ilaallu tokko tokko waan jiruuf jechuudha. Egaa ergamoonni Waaqayyoo qulqulloonni Waaqayyoo baay'een isaanii aangoon isaanii Maariyaamii gadi taanaan warri Maariyaamii gadi ta'an waa'een haadha keenya qulqulleettii dubroo Maariyaamii gadi ta'an qulqullummaadhaanis filatamuudhaanis waan hundumaatiin isaanii gadi ta'an immoo argina. Kutaa macaafa qulqulluu keessa namoonni kun immoo yeroo isaan Waaqayyoon kadhatanii waan Waaqayyoo irraa kadhatan san gaafa sana argatan immoo dhageenyaa jechuudha. Fakkeenya kaasnee ilaalla. Seera uumamaa boqonnaa 18 lakkoofsa 16 hanga 31 yoo dubbisne Waaqayyoof Abrahaam waliin haasoo isaanii argan. Waaqayyo biyya Sodoomiif Gomoraa jedhamtu kutaa macaafa qulqulluu ammaa keessatti argan. Biyya Sodoomiif Gomoraa jedhamtu balleessuudhaaf nan balleessa akka isheen baddu taasisa. Yaa Abrahaam siin immoo sin baasa jedhee Waaqayyotti dubbateedha. Garuu Abrahaam fuuldura Waaqayyoo dhaabbatee garbichichi Abrahaam abbaa kabajamaa abbaa ulfina qabeessa abbaan Waaqayyoof addaan bahe Abrahaam Waaqayyoo biyya Sodoomiif Gomoraa nan balleessaa jedhee yemmaanni karoorfatu Abrahaam fuuldura Waaqayyoo dhaabbatee yaa Waaqayyoo qulqulloonni 50 biyya sana keessa yoo jiraatan biyya kana naaf maartu hoo jedhee gaafate jedhe. Qulqulloota 50 gaafate. Jennaan siif hin maaraa jedhe Waaqayyo Abrahaamiin. Kana jechuun maal jechuudha? Qulqulloonni Waaqayyo irraa Waaqayyotti dubbatanii Waaqayyotti himatanii Waaqayyo irraa deebii argatu jechuudha. Siif hin maaraa jedheen. Tarii immoo namni 50 hin argamu yoo ta'e namni 40 immoo jiraate immoo akkamiin taalaata jedhee shakkii ammas Waaqayyoon kadhatee jedha.
yaa Waaqayyo yoo namni 40 argame hoo jennaan siif hin maaraa. Ammas shakkii Abrahaam namni 40 kun tarii yoo dhibe jechuudhaan ammas irra deebi'ee yoo namni 30 argame hoo jedheen siif hin maaraa Waaqayyo. Siif hin maaraa jedhee Waaqayyo. Hanga nama 10tti deeme Abrahaam. Yaa Waaqayyo biyya Sodomiif Gomoraa keessa namni 10 qulqulluu namni 10 yoo argame biyya Sodomiif Gomoraa kana balleessuu ni dhiistaa hoonaan dhiistuu hoore gaafateedha. Siif inni isaa kana booda Waaqa koo rakkisuu jedha waan isin dhibu. Garuu biyya Sodomiif Gomoraa keessa namni 10 argame nama tokko duwwaatu argame. Isa achiin nannu. Garuu immoo qulqulloonni abboonni keenya Abrahaam Waaqayyo isaarraa akkas kadhatee waan Waaqayyo irraa barbaadu yoo argate haati keenya qulqulleettiin dubroo Maariyaam haati gooftaa keenya fayyisaa keenya qoricha keenya Yesuus Kiristoos yoo Waaqa keenya nuuf kadhatte hin dhaga'u dhuguma hin dhaga'u Waaqayyo caalsisee dhaga'a kan Abrahaam caalaatti dhaga'a ni caalte Abrahaamiin haati keenya dubroo Maariyaam waan ta'eef Abrahaami hojii isaatiin jireenya isaatiin Waaqayyoof addaan ba'ee Waaqayyoof filamee Waaqayyoof addaan ba'ee abbaa saba hundumaa jedhamee waamame. Haati keenya qulqulleettiin dubroo Maariyaam garuu haadha Waaqayyoo, haadha Kiristoos, haadha uumaa keenya, haadha sadan qulqulluu Sillaasee keessa haadha ilma gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos ta'uu isaa macaafa qulqulluutu nutti himaa jechuudha. Kan isheen deesse maali? Waaqayyo. Kan isheen gadamsee baatti maali? Waaqayyo. Kan isheen guddise eenyuun? Waaqayyo. Kanaaf Abrahaamiin ni caalti Maariyaamiin jennee kan dubbannuuf afaan guunnee kan dubbannuuf sababa kanaati jechuudha. Lammaffaa irratti kan laallu Musees fudhannee ilaaluu dandeenya. Museen saboonni Israa'el seenaan isaanii bal'ataa ni beektu isinis yaadattu. Seenaan Israa'elotaa hamminni isaanii, jallinni isaanii, mati jabinni isaanii hedduudha. Gaaf tokko keessaa gaaf tokko garuu Waaqayyo saboota Israa'elitti baay'ee gaddee saba kana nan balleessaa jedha. Saba kana nan balleessa yaa Musee. Siin immoo saba kan biraatti si shuuma. Ati immoo saba kan biraatti mootii taata. Geggeessa saba kan biraa taataan immoo saboota Israa'eliin nan balleessaa jedhee Waaqayyo Musee wajjin haasa'ee jedha. Maal jedhe Museen? Yaa Waaqayyo jedhe Museen. Saboota hamma kana balleessuu keerra saboota hamma kana balleessuu keerra anaan galmee jireenyaa keerraa balleessi jedhee jedha. Agartani? Yeroo kanatti Waaqayyo maal jedhe Museedhaan? Yaa Musee aan namoota gaarii naaf hojjetan anaaf kooluu namoota natti galan hin balleessu garuu siif jedhee jedhe Waaqayyo Museedhaan siif jedhee kadhannaa keef jedhee immoo saba Israa'eliin immoo hin balleessu ittiin jedhee jedha. Agartanii? Kanaaf egaa Waaqayyo Museen mootummaa keerraa na balleessuu keerraa saba kanaan na balleessuu keerraa naan galmee jireenyaa keerra na haaqii na balleessi sabni kun baduurraa jedhee dubbatee jedha. Waaqayyos gonkumaan siif jedhee saba kana siif maareera ittiin jedhe. Waaqayyo kadhannaa qulqulloota kadhannaa namoota isaaf addaan bahanii ni dhaga'a waan ta'eef saboonni Israa'el kadhannaa Museen Waaqayyoon kadhateef badiirraa oolanii jechuudha. Darbee wangeela Maatiyos boqonnaa 15 lakkoofsa 21 kaasnee dubbisnee sagalee tokko arganna. Wangeela Maatiyos boqonnaa 15 lakkoofsa 21 akkana jedha. Iyyesuus achi adeemee gara kutaa biyya Xiiroosii fi Sinoodaatti sokke. Kunoo dubartiin Kana'aan tokko naanna'aa biyya sanaatii dhuftee sagalee guddaadhaan ilma Daawit gooftaa koo intalli koo hafuura hamaadhaan qabamtee jirti anaaf maarii jettee kadhatte. Iyyesuus garuu sagalee tokkoyyuu isheef hin deebifne. Sagalee tokkoyyuu isheedhaaf hin deebisne. Bartootni isaa yommus gara isaa dhufanii gara eenyu dhufanii gara Iyyesuusiin dhufanii gaafa dubartittiin iyyitu jaraan qabne Kiristoos. Bartoonni isaa immoo gara Kiristoosiin dhaqanii akkanatti hin jedhan. Isheen booddeedha iyyaa deemtu kana waan isheen barbaaddu godhiif of biraa deebisi jedhanii galanni Waaqayyoof haa ta'u. Ammas irratti gaafa laallu dubartittiin tokko
mucaan ishee intalli ishee dhukkuba hamaadhaan hafuura hamaatiin qabamtee yemmaa isheen gidiraa argitu yemmaa isheen dhukkubsattu argitee gara Kiristoosiin deemtee yaa ilma Daawit mucaan koo hammeenyaan dhukkubsatteetti intalli koo baay'ee dhukkubsatteetti anaaf maarii jettee gaafattee jedha. Kiristoos garuu deebii hin deebisne dhaga'eera. Homaa waa tokko dubbanne hin callise. Garuu immoo duuka boonni gooftaa gara Kiristoosiin dhaqanii yaa gooftaa dubartii ishee nu booddee kana iyyaa deemtu kana waan isheen barbaaddu godhiif deebisii of biraa deebisi nu biraa deebisi jedhanii gaafatanii jedha. Kana jechuun maal jechuudha? Duuka boonni yeroo isaan namaaf kadhatan Waaqayyotti yoo himan Kiristoositti yoo himan akka irraa argatan beekuuf Kiristoositti himan waanuma isheen dubbattu dubbatan. Yeroo isheen dubbatte deebii hin laanne Iyyasuus Kiristoos duuka boonni gooftaa garuu yemmaa isaan dubbatan deebii laate Iyyasuus Kiristoos. Kana jechuun maal jechuudha gaa? Duuka boonni gooftaa aangoon akka isaan kadhachuu danda'an waaqarraa kadhatanii uumaa isaanirraa kadhatanii akka isaan waa argachuu danda'an namatti argisiisaa jechuudha. Kiristaanota warri sagalee kana dhaggeeffachaa jirtan amma Abrahaam Musee fi duuka boota gooftaa ilaalle kakuu haaraa keessa. Jarreen kun Waaqayyoon kadhatanii ni qaana'an immoo Waaqayyo irraa kadhatanii waan Waaqayyo irraa barbaadan argataniiru yoo jenne isinuu deebisaa jirtu. Waaqayyo biraa kadhatanii waan Waaqayyo biraa barbaadan argataniiru. Egaa duuka boota gooftaa keenyaa qulqulloota gaarota Waaqayyoof addaan bahan moo maaramiitu caalaa jenne yoo ilaallu kan caalu koo maaramiidhaam. Haadha gooftaati ishee waan taateef. Kanaafidha abboonni maal jedhanii Maariyaamiin Waaqayyoon gadittidha qulqulloonni immoo Maariyaamiin immoo qulqullootaa olittidha. Gidduu kana jirti jechuudha isheen. Kanaaf haati keenya qulqulleettiin dubroo Maariyaam warreen qulqulloota abboota jennu maqaa isaanii dhoofne kun Waaqa Abrahaam, Waaqa Isihaaq, Waaqa Yaaqoob jennee maqaa abboota keenyaatiin Waaqayyoon kadhanna. Maariyaamiin garuu warra kana ni caalti. Sababii isheen caaltu immoo booddee deebiin ammas waan baay'ee kaasuu dandeenya. Waaqa ishee uumaa ishee itti dhiyoo waan taateef Waaqayyoon kadhattee irra argachuu dandeessii jechuudha. Kanas riitta keetti hubachuu danda'uutii qabna. Egaa kutaa macaafa qulqulluu keetti abboonni qulqulloonni akkasittiin Waaqayyoon kadhatanii erga Waaqayyoon argatu ta'eeti haati keenya qulqulleettiin dubroo Maariyaam Waaqa keenya yoo cubbuu keenya nu kadhatte waa'ee cubbuu keenya Waaqa keenya yoo walitti nu araarsite hin dandeessu moo hin dandeessu yoo jenne parsantii dhibbaa dhugumaa ni dandeessi nu araarsuu dandeessi jenne sirriitti beekneetidha kan nuti isheetti kooluu gallee jiraannu jechuudha. Lammaffaarratti kan laallu haati keenya qulqulleettiin dubroo Maariyaam jireenya abbootii keessatti maal fakkaataa turte? Jireenya abbootii keessatti inni nama nuti ilaalle kutaa macaafa qulqulluu keessatti ilaalle. Amma immoo jireenya abbootii keessatti haati keenya qulqulleettiin dubroo Maariyaam maal fakkaachaa turte kan jedhu ilaalla. Egaa waa'ee haadha keenya qulqulleettii dubroo Maariyaam abboonni bifa ajaa'iba ta'een kan isaan haasa'an sila waaqaa sila jalqaba irratti abboonni hedduun waa'ee haadha keenya qulqulleettii dubroo Maariyaam baay'ee haasa'aniiru. Kitaaba mana kiristaanaa keenya keessatti yeroo hundumaa kadhannaa keetiin kan gaggeessinu baay'ee keessatti waa'ee haadha keenya qulqulleettii dubroo Maariyaam irra deddeebiidhaan haasa'aniiru. Abboonni mana amantaa keenyaa sirna qulqulleessaa gaggeeffama yoo ta'e qiddaaseen raawwatama yoo ta'e waa'een ishee utuu ittiin ka'in ittiin jalqabamee ittiin xumurama. Tajaajilli mana kiristaanaa keenyaa haadha keenyaan jalqabamee haadha keenyaan xumurama. Kana sirriitti beekuun murteessaadha. Fakkeenya kaasuu ni dandeenya. Abbaan keenya abbaa Hiriyaaqoos nama biyya bihiinsaa kan ta'an qiddaasee maaramii yookiin sirna qulqulleessaa maaramii bifa ajaa'iba ta'een kan qopheessan gosa libbee qaade sannaa'e jedhanii lapheen koo waan gaarii baase jechuudhaan kan galateeffate abbaan keenya abbaa Hiriyaaqoos haadha keenya qulqulleettii dubroo Maariyaamii bifa ajaa'iba ta'een kan isaan galateeffatan. Seenaa abbaa keenya abbaa Hiriyaaqoosiin yoo kaasne yeroo hin qabnu. Abbaa Hiriyaaqoos kennaa ittiin tajaajilu hin qabu tureera seenaan. Abboonni keenya kan nu barsiisanitti kennaa ittiin Waaqayyoo ittiin tajaajilu, qooqa ittiin Waaqayyoon tajaajilu, kennaa ittiin Waaqayyoof fuuldura dhaabbatee aarsaa itti dhiyeessu hin qabu ture.
barnoonni yoo barates immoo abbaa hiriyaaqoosiif hin galu turee. Kanaaf abbaa hiriyaaqoos mana kosaatii yookiin monoksoota gadaamii sana keessa jiran daakuu daaksisee ofiisaa daakee abboota nyaachisaa ture. Hojiin koo kana jedheessa nyaachisaa isaanii nyaachisaa ture. Hojii mana keessaa hojjetaa tureedhu. Seenaan isaan bal'ata. Garuu gaaf tokko dabareen qiddaasee galuu yookiin dabareen sirna qulqulleessaa raawwachuu abbaa hiriyaaqoosiin gaafa ga'u abbaa hiriyaaqoos baay'ee yaaddee jedha. Gaafa inni galu abboonni baay'een dhaabbatanii itti kolfu turanii. Sagalee isaatti ni kolfu turanii. Akka itti bashannanu godhu turanii. Abbaa hiriyaaqoos taraan qulqulleessaa sagee jennaan gara mana qulqullummaatti ol galee qulqulleessaa dhiyeessuuf ka'ee jedha. Abbaa hiriyaaqoos haati keenya qulqulleettii dubroo Maariyaamitti kooluu galee imimmaansaa dhangalaasee yaa haadha koo na oolchi kolfa diinotaa na oolchi ani waan tokko hin danda'u arraba koo naa bani laphee koo naa bani jedhee baay'ee kadhateedha. Isheen gara laafettiidha waan taateef isheen gara laafummaas waan qabduuf deebii abbootaa battalaan waan deebisuun kennaan kana waan isheedhaaf kennameef haati keenya qulqulleettiin dubroo Maariyaam kadhannaa abbaa hiriyaaqoosiin dhageessee qiddaasee maaramii yookiin sirna qulqulleessaa maaramii bifa ajaa'iba ta'een yeedaloo isaa wajjiniin qaddasanii ba'anii. Achirraa kaasee abbaa hiriyaaqoos laphee isaa keetti waa'ee maaramii yeroo hundumaa haasa'aa turanidha. Seenaan isaanii bal'ata. Darbee abbaan keenya abbaa Efreemis fudhannee yoo ilaalle nama biyya Sooriyaa kan ta'an isaanis waa'ee haadha keenya qulqulleettii dubroo Maariyaam Uddaasee maaramii gubbaadhaatti barreessanii dubbisaniiru. Barreessisteetti. Kan barreessi kan dubbatu ishee kan barreessu isa waan isin dhibu. Kunis bifa ajaa'iba ta'een abboota hedduu kaasuu ni danda'ama. Abbaa Giyoorgis Zagaazecaa qiddaasee sa'ataatii irratti yeroo hundumaa sa'ataatii abboonni keenya tajaajila halkanii keessatti kan isaan itti waaqayyoon tajaajilan sun kan qopheessa abbaa Giyoorgis. Sun immoo kennaan sun eenyuuf kenname? Eenyu biraa kennameefi haadha keenya qulqulleettii dubroo Maariyaam biraatti kennameefi jechuudha. Kanaaf egaa biyya lafaa kana keessatti egaa haati keenya qulqulleettiin dubroo Maariyaam maaliif nu laatamte? Fayyinaaf nu laatamte. Fayyina ijoollee Addaamiif laatamte. Maal jedha? Ajaa'iba Maariyaamii lakkoofsa 6 gubbaarratti maal jedha? Haati keenya qulqulleettiin dubroo Maariyaam utuu biyyi lafaa hin uumaminiin dura laphee Waaqayyoo keessatti yaadamaa turte. Ajaa'iba Maariyaamii lakkoofsa 6 gubbaarratti. Haati keenya qulqulleettiin dubroo Maariyaam utuu addunyaan hin uumaminiin dura laphee Waaqayyoo keessatti yaadamaa turte jedhe kaa. Haati keenya dubroo Maariyaam utuu addunyaan hin uumaminiin dura kan isheen yaada Waaqayyoo keessa jirtu. Kan isheen yaada Waaqayyoo keessa turte. Akkasittiin nu kaasu abboonni keenya. Kanaaf egaa Waaqayyo immoo nuun nu fayyisuu gaafa barbaadu sababii Addaamii fi Hewaan gannata keessaa baaneerra. Raajii Isaayyaas boqonnaa 1 lakkoofsa 9 gubbaarratti maal jedha? Waaqayyo sanyii osoo nu hambisuudhaa baateedha. Raajii Isaayyaas boqonnaa 1 lakkoofsa 9. Waaqayyo sanyii osoo nu hambisuudhaa baate akka Sodomii fi Gomoraa taana turreedha. Akka Sodomii fi Gomoraa taana turreedha. Waa'ee Sodomii fi Gomoraa sila gubbaarratti Abrahaam wajjin kan kaasneerra. Achi keessa namni 10 hin argamne. Nama tokko duwwaatu argame. Looxiif maatii isaa hin ba'anidha. Biyya Sodomii fi Gomoraa garuu ni gubattee jedha. Sababii namni 10 keessaa dhibeefi. Nama tokko argame keessaa baasee Waaqayyo. Kanaaf egaa Waaqayyo utuu sanyii nu hambisuudhaa baate akka Sodomii fi Gomoraa hin banna turree jechuudhaan waan dubbate sanyiin kun eenyu yoo jenne haadha keenya qulqulleettii dubroo Maariyaam. Kana sirriitti beekuun murteessaadha. Waan isin dhibu haati keenya Hewaanii sababa dogoggoraa sababa du'aa taate. Haati keenya Hewaan sababa dogoggoraa sababa du'aa nuu taate. Hewaani kun haati keenya qulqulleettiin dubroo Maariyaam immoo abaarsa kan irra hin jirre abaarsa kan ishee bira hin jirre sababa fayyinaa nuuf taate. Hewaan sababa du'aa haati keenya qulqulleettiin dubroo Maariyaam immoo abaarsi ishee irra kan hin jirre sababa fayyinaa nuuf taate. Gama kan biraatiin Hewaan kan isheen nyaatte ofii ishee nyaattee abbaa manaa ishee nyaachiste. Gara du'aatti kan nama geessu. Isa balasii yookiin nyaata balasii
gannata keessa argamu nu nyaachiste hewaan. Saba sanaan immoo gara biyya lafaatti gad darbatamne. Haati keenya qulqulleettiin dubaroo Maariyaam garuu kan isheen nuuf laatte kan mootummaa Waaqayyoo nu galchisiisu nyaata bara baraa, qoricha bara baraa, fayyina bara baraa kan nuuf laachuu danda'u Kiristoos Iyyasuusiin nuuf deessee jechuudha. Kanaafidha wangeela Yohaannis boqonnaa 6 lakkoofsa 36 kaasnee yoo dubbisne foon koo kan nyaate dhiiga koo kan dhuge jireenya bara baraa argataa jedhee Iyyasuus Kiristoos kan dubbate foon Maariyaamii foon Iyyasuus Kiristoos dhiigni Maariyaamii dhiiga Iyyasuus Kiristoos maan dubbiin kun akkamittiin akkas ta'a jechuun keenya nooluta achi deebinee seenaa itti akkaataa itti gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyyasuus Kiristoos Maariyaamii irraa dhalate wangeela Luqaas boqonnaa 1 lakkoofsa 28 hanga 48 yoo dubbisne waan kana ragaa nu ba'uu danda'a. Samii gubbaarraa kan dhufe sagalee qofa. Samii gubbaarraa kan dhufe gara dubaroo Maariyaamii kan dhufe gara gadameessa dubaroo Maariyaamii kan dhufe sagalee qofa. Ergamaan Waaqayyoo nagaan siif haa ta'u ati dubartoota hundumaa keessaa addaan baatee kan eebbifamtedha ilmas ni deessaa. Maqaa isaa Samaanu'eel jettee ni moggaastaa. Kana qofa kan isheen dhageesse. Wangeela Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 1 kan dubbisne jalqabatti sagalee ture, sagaleen sun Waaqayyo bira ture, sagaleen sun Waaqayyo ture jedha. Gadi siqee lakkoofsa 14 gubbaarratti maal jedha? Sagaleen sun foon uffate. Sigaan tawaahide yoo jenne uffate jechuun waan uffanne tokko gaafa barbaan ofirraa baasuu dandeenya. Uffata kun garuu maal jechuudha? Akkaataatti hiikuun wanni nu rakkisa afaan Oromootti jechuudha. Foon uffate jechuun dhiiga Maariyaamii dhiiga isaa godhate. Foon Maariyaamii foon isaa godhate jechuudha hiikni isaa jechuudha. Kanaafi samii gubbaarraa kan dhufe maalidha? Sagalee qofa. Kanaafi foon Iyyasuus Kiristoos foon Maariyaamiidha kan jennu. Dhiigni Iyyasuus Kiristoos dhiiga Maariyaamiidha kan jennu sababa kanaati. Akkasittiin beekuu danda'uutii qabna. Kanaaf egaa hewaani Itsa balasii nyaachisee gannata keessaa nu baaste. Haati keenya qulqulleettiin dubaroo Maariyaam immoo nyaata bara baraa nuuf kennitee jireenya ittiin arganne foon isaa foon koo nyaadhaa dhiiga koo nyaadhaa. Sababni dhiiga Kiristoos Maariyaamiidha. Sababiin foon Kiristoos Maariyaamiidha waan ta'eef sababa fayyina keenyaati. Haati keenya qulqulleettiin dubaroo Maariyaam. Kana sirriitti akka ittiin beekuun gaarummaa ta'uu qabaataa jechuudha. Hewaan gorsa daabiloosiin gorfamtee hewaan gorsa daabiloosiin gorfamtee maal deesse? Du'a deesse. Cubbuu ulfooftee du'a deesse. Gorsa daabiloosiin gorfamtee hewaan cubbuu ulfooftee du'a deesse. Haati keenya qulqulleettiin dubaroo Maariyaam garuu misraachoo qulqulluu Gabri'eeliitiin misraachoo qulqulluu Gabri'eeliitiin sagalee misraachoo qulqulluu Gabri'eel dhageesseen jireenya ulfooftee du'aa ka'umsa nuuf deessee jechuudha. Kanaaf egaa akkasittiin waan kana yoo beekne gaarummaa qabaata. Egaa warri amantaa Ortodoksii Tawaahidoo keessatti jaalalli haadha keenya qulqulleettiin dubaroo Maariyaam bal'aadha. Sa'aatii qabnu wajjin wal qabsiisnee garuu asuma irratti barnoota keenya yoo dhaabne gaarummaa waan qabaatuuf yaa qulqulleettii nuuf kadhadhu jennee kan isheetti kooluu galu kan yeroo hundumaa ishee waammannu kan isheetti boonyu yeroo hundumaa boonyu haadha gara laafettii waan taateef haadha gara laafettii oorirrii ta'ellinaa yaada isheetiin gara laafettii waan taateef Waaqayyoo biratti dhageetti guddaa waan qabduuf Waaqa moo jennee waaqa sinameti nu kadhadhu nu araarsi ilma kee wajjin walitti nu araarsi jenneeti kadhanna. Haadha keenya qulqulleettii dubaroo Maariyaam yeroo hundumaa waa'ee cubbuu keenyaaf waa'ee yakka keenyaaf Waaqayyoo wajjin walitti nu fiddee nu araarsitee waa'ee cubbuu keenyaaf dhiifama Waaqa biraa argannee dhaaltuu mootummaa isaa nu gochuun qulqulluu jaalala Waaqayyoo nuuf haa ta'u. Waaqni nu barsiisee kan galateeffame haa ta'u. Lakki gorfamee anama gorfamee Lakki gorfamee anama gorfamee Abaa buharraa borbiyyoo dhumaa